jaalalli waaqayyoo haala bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Obboleeyyan koo amantaa birootaa tayyooyyaa ashamaa harka fuunee jira jirtu nagaa keessanii isiniin jira. Egaa maamilli maskii fiqirii warreen taatan laayik gochuun hin dagatina. Warreen maamila maskii fiqirii hin taane immoo kottaa nutti dabalamaa maamila keenya ta'an isiniin jedha. Egaa obboloota koo nagaan inni na biratti argamu isin biratti irreen akka argamu abdiif amantaa guddaatiin qabu. Egaa obboleeyyan koo ganna xumurreetii booqa barii argineetii jirra. Obboleewwan koo warreen biyya keessa biyya alaa jirtanii baga isiniin ga'e baga nuun ga'e ayyaanni kun ayyaana gaarii kan waan hundumaa itti argattan kan dhukkubsataan itti fayyuu kan mana hidhaa keessa jiru kan itti bahu kan hundi isaatu itti gammadee itti jiraatu nuuf haa ta'u. Egaa obboloota koo warreen biyya madaamii biyya nama biyya ambaa kana keessa jirtanii illee gola madaamii keessa maatii keessa yaadattan guyyaa tokko biyya keessanitti galtanii ayyaana dabarsuutii dandeessu. Egaa waaqayyoon biyya keenya biyya nagaa buusee barri nagaa kun nuuf haa dhufu. Waaqayyoon egaa hunda keenya afaan tokko nu taasisee akkuma duraan afaan tokko dubbannu wal kabajnu wal jaalannu ammallee waaqayyoon jaalala keenya nuuf haa baay'isu. Jaalalli yoo jiraate wanti hundumtuu guutuudha jechuudha. Dhalli namaa tokko ilmi namaa tokko intalli namaa tokko yaada walii galtee jaalala yoo waliif qabaatan bakki hin geenye hin jiru. Hundi keenya yoo jaalala walii qabaanne yaada dogoggoraa bakki yaada dogoggoraa qabuu fi bakki namni inni tokko yoo dogoggore inni tokko ni barsiifata waan ta'eef waaqayyoon jaalala isaa nuuf baay'isuun isiniin jedha. Egaa obboloota koo hundi keessanuu ayyaana gaarii ayyaana itti gammaddan barris bara nagaa isiniif haa ta'u baga booqa birraa argitan isiniin jedha. Obboloota koo hedduun isin jaalladha hedduun isin kabajaa ayyaana gaarii isiniin jedha. አበባ አበባዬ ተመስገን ጌታዬ አበባ አበባዬ ተመስገን ጌታዬ አበባ አበባዬ ተመስገን ጌታዬ አበባ አበባዬ ተመስገን ጌታዬ አማኑኤል አይቶኛል ተመስገን ጌታዬ ልውረድ ከሾላዬ ተመስገን ጌታዬ ወዴት እደርሳለሁ ተመስገን ጌታዬ ከጌታ ኮብልዬ ተመስገን ጌታዬ Beras berutan kanuuf jijjiirte dachee simbiste abaaboon guute hunduu kan ta'e arjumaa kenna. ለዚህ ቀን አደረሳችሁ እንኳን እግዚአብሔር አደረሰን እንኳን ለዚህ ቀን አደረሳችሁ እንኳን እግዚአብሔር አደረሰን አዲስ ዓመትን አዲስ ዘመን ለሰጠን ጌታ ክብር ተመስገን። አዲስ ዓመት አዲስ ዘመን የሰጠን ጌታ ክብር ተመስገን። አዲስ ዓመትን አዲስ ዘመን የሰጠን ጌታ ክብር ተመስገን። አዲስ ዓመት አዲስ ዘመን የሰጠን ጌታ ክብር ተመስገን። የመከራው ዘመን ታለፈና ዛሬ አዲስ ዓመት በቃን ይኸውና ዛሬ ኒፋርፈና ገማንራ ኒፋርፈና ገማንራ በራራ ከናን ጎፍታኑ ጋይራ በራራ ከናን ጎፍታኑ ጋይራ ኒፋርፈና ገማንራ ኒፋርፈና ገማንራ በራራ ከናን ጎፍታኑ ጋይራ በራራ ከናን ጎፍታኑ ጋይራ ኒፋርፈና ገማንራ ሾበሬ ዱካነ ሱኔ ሆጂ ኩን ምቲ ጋሩማ ኬኔ ነጋናፍ በሪናን ከነን ሲፋርፈዱ ገለተ ኦቦሮ ኩኖነራ ፍዱ ቤኛ ኩትል ከዴ ዮመነ ጋር ገዴ ዋኤን ኬናፍ ገላ ሬፋረ ገልፈዴ አነ ጫላና ፈካቲናፍ ያዶ ወዴ ረባኮ አንሲችን ገዱ ሾበሬ
kun miti